السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتنا بلوانكي أنا جاك أبدو جرتو الحمد لله. أرى اللي فيديو هرق بدي سنين فجرة فيديو نرامو سمبوسا لوكو جتشو بربادات سمبوسا فوني أصدر جد سنغرسي سجرة نمو سمبوسا لوكو جتشو بربادا يسلي كم غدي كتو جدو سنغرسي سوف إن شاء الله. هاقد ما فيديو نفانا ترى إن شاء الله سنين جرا jalqaba fi wanta na barbaachisu akkuma sitti argitan daakuu waga naga usaanitti godhadhee jira soo gidda xiqqishuu tokkotti furfurseeti soo gidda kana wal keessa makee gasii bishaaniin bukeessuudha akkuma kaaniiti jechuudha uma garaagarummaa hin qabu uma garaa keessatti godhan qofatu adda malee bishaanii yeroo takkatti hin godhu suutanii akkanatti aga naga utakka lallachaati bukeessee raabee yoo raabee walitti deebina inshallah nafaana turaasniin jedha kino kana fakkaata sirritti wal seensisee bukeessee laaffisee jira harka kiyya zayitiidhaan tuqeeti akka inni wal seenu kana godhe amma ammoo kana qadaadee lafa godheeti gara lukkuu qopheessuutti seena inshallah kino lukkuu kiyya loomiidhaaf soo giddaan dhiqee qulqulleessee akkanatti muree hagana akka xiqqeessee akkanatti muradhee jira amma ammoo ka shunkurtiidhaan daakan kana keessatti godheeti daaka jechuudha daakuudhaaf kafoonii nan barbaachisu kafooniin daakan nan barbaachisu kama manaa qabu ka lukkuu kanaan daakadhe jechuudha akkuma argitan kana daaka jechuudha daakee akkuma shunkurtiitti xiqqeessee nama daaka bareecheeti sin agarsiisa inshallah daakee xumuree jira gara meeshaatti keessaa gara galfadheeti qimamii mi'eessituu garagaraatti godha jechuudha akka inni naaf mi'aawo kana fakkaataa daakamee bareedaa kana amma loomii tanatti cuunfa jechuudha loomiin kun hedduu tokko bareedaadha foolillee hin urgeessa hin mi'eessallee eegasii soo gidda xiqqoo tokkotti firfirsaa itti hin guddisu kun maajiidha maajii firii takka qofatti caccabsaa isin ammoo kadaakuu kabullaa sanillee yoo qabaattan itti godhuu dandeettaniin kana qaba deebi'eetii sooyaa soosii itti godha jechuudha akkuma sitti argitanii wanta hundayyuu ittiin guguddisu tokko xiqqoo bichaatti godha zayitii xiqqishuu tokkotti godhadhee jira kun black pepperidha black pepperii kanallee itti godhadhaa qimamiin itti godhe kana qofatti godhuu qabdan wanni jedhamu hin jiru kama mana keessaa qabdan kasinii mi'eessutti godhachuu dandeettanii deebitanii faafrikaa kana gubbarraan itti godha jechuudha faafrikaan kunillee hin mi'eessallee foolii ija isaattillee hin bareecha kunillee roozmariidha ka fooniin xabbasan sani isa gubbaara xiqqishuu tokko firfirseeti wal keessa maka akka wal seenutti jechuudha akkuma argitan kana sirritti wal keessa maka qimamiilee kana wajjiini lukkuulleen jalqaba sirritti dhiqamee bareedee jira loomii wajjiini jidduudhaan qullubbii adiif zanjabiila irraa dagadhee oole qullubbii adiif zanjabiila kadaakee firiijii keessaa qabu qabaa isa fuudhee itti godhee jira kana wajjin sirritti wal keessa seensa akka inni wal seenu takkatti wal keessa seensee deebi'a inshallah kino kana fakkaataa qimamii wajjin wal fudhatee jira lukkuun amma akkanatti qadaadee lafa godha xiqqishuu tokko teechisaa haga daakuu sambuusaadha bal'ifadhu lukkuun kun qimamii kana wajjin akkana sirritti wal seenee foolii bareedaa godhatuuf qadaadee lafa godha amma ammoo gara midhaan sambuusaa bal'ifatuutti seenna akkuma argitan daakuu asirra firfirsee jira kuni kareef tana bukeessee qopheeffadhe asirra godhadheeti addaan mummuraa ani adda hin guddisa sambuusan kiyya akka ramaa gara madaanni kun dhumatutti akka sambuusaan dalayne tadha hojjetaa jira na dadhabsiise sambuusan ifaajee guddaa qaba kinoo kana fakkaataa kukkutee qopheeffadhee jira ammoo gara bal'ifatuutti seena akkuma argitan takka reef addaan kute saniin tokko tokkoon fuudhee bal'isa agana godheeti lama wal gubbaa godha kabiraallee haaluma kanaan bal'isa akkuma argitan kanatti walqixa bal'isa akka inni wal taru hin godhu walqixa godha kana fakkaataa eegasii zayitii gubbaarra diba jechuudha wal gubbaa gochuufi zayitii gubbaasaa kanarra dibee xiqqishuu tokko daakuu gubbaa firfirsa bakka hundayyuu zayitiin dhaqqabuu qaba eegara akka walitti namarraa hin qabanneefi deebi'eetii lamaan kana wal gubbaa godheetii akkanatti qaccee isaa wal qabsiisaa kun akka inni afaan isaa waliin tarree fi wal bira bal'ifamuuf nama gargaara wayita wal gubbaa gootan akkanatti wal qabsiisuu qabdanii akkanatti wal qixxaatee isinii bal'ate jechuudha ka wal gubbaa gootan ammoo akka fedhii keessaniiti afurillee yoo barbaadan haguma fedhii keessanii jaallee wal gubbaa godhuu dandeettanii garuu yeroo jalqabaaf yoo ka ta'u ta'e lamaanuma kana yoo barattan isiniif bareedaadha suni xiqqoo tokko nama dhiba kinoo haala kanaan bal'isee xumuree jira akka inni geengoo ta'e qirxii bareedaa naaf godhatuuf saanii wayii akkana gubbaarra godhe
akkanatti muraa isin ammoo yoo barbaadanii itti bal'ifattan kanayyuu ka geengoo ka sambusaa sayyoo qabatta wanta murtaniifuu hin qabu qaccema isaa xiqqishuu tokko irraa murtanii kana ka mure kan akkanatti irraa fuudhee booda isallee deebi'eetuma bal'isa hin dhiisu. Eegasii ka bal'ifan kana bakka afuritti addaan mura jechuudha. Akkuma amma argitan kanatti billahaan bakka afuritti mura. Akka rog-sadee ta'utti wal qixxeesseetu hin murreeni. Hinoo kana fakkaataa elee biddarra godhadhee jira maxabashaa irratti oowwisu. Haala amma argitan kanaan tokko tokkoon fuudheetii gubbaa isarratti xiqqishuu tokko oowwisaa ibidda jalatti hin guddisinaa egar isin jalaa bilchaatee qixxaa'ee isin jalaa taha. Elee bal'aa yoo qabattan ammoo 2-3 illee wal bira yoo gootan bareedaadha. Haala amma argitan kanaan kinoo akkanatti hunda isaatiiyyuu takka 2 jedheetii irra ibiddarra akkanatti oofee oowwise jechuudha. Maashaallah bareedaa kana. Itti baratanii jennaan laafaadha uummata akka nama hin dhibu. Kadheen gaddaatiin garaagarummaa hin qabu. Garaagarummaan isaa kun ka fooniitii kuni ka lukkuuti agasuma hunda isaatiiyyuu haala kanaan xumuree deebi'a inshaallah. Kinoo kana fakkaataa hunda isaatiiyyuu xumuree feestaalii kana keessatti walitti guuree jira. Amma immoo takka takkaan akkanatti akka amma argitan kanatti addaan babaafadha jechuudha. Wantan feestaalii keessa kaa'ee fi akka na jalaa hin goggognee fi akka qilleensi hin goggogsinee fi yoo akkanatti feestaalii keessa yookaan meeshaa qadaada qabu wayii keessa godha woma amma kana hojjetan fakkaata yoo gafedhe taa'illee bareedaa laafaa tokko namatti tola. Kinoo haala kanaan hunda isaatiiyyuu akkuma amma argitan kanatti addaan babaasee xumureetii ammas feestaalima keessatti deebisa. Feestaalii keessa godheetii haga lukkuu reeftanaa sanitti deebi'ee waadu akkanumatti mareen lafa godha jechuudha inshaallah haa taa'u kanatti. Kinoo gara lukkuu deebinee jirra maxabashaa kiyya ibiddarra godhadhee lukkuu reeftanaa walitti mammakee lafa godhe san amma ammoo ibiddarra godhadhe jechuudha. Akkuma amma argitan kana bareedduu takka ammayyuu jatti namatti tolti osoo hin bilchaatin iyyuu. Qimamiilee itti godhe wajjin teechiseetti haala kanaan wal seenee sirriitti bareedee jira. Amma ammoo kinoo haga inni akka wayita foon ibiddarra godhan foon bishaan dhalutti lukkuun kunillee akkasuma bishaan dhala. Haga inni bishaan isaa dhalu akkanumatti sochoosa. Kinoo kana fakkaataa bishaan dhalee jira lukkuuni wanta daakamee walitti qabateef xiqqoo tokko walitti nama jalaa qaqqabataa akkanatti maamasaa keessaniin gadi dhodhooftanii addaan babbaasuu dandeetta yoo walitti sinirraa qabate haala kanaan maajii kana gimmaasha qofatti godha waan reeftana qimamii baay'eetti godhee jiruuf ittiin guddisu akkuma amma argitan kana bishaanuma isaatiin achi jalatti bulleesseeti akkanatti sirriitti wal keessa maka jechuudha. Qimamii kana wajjin bishaan fixachiisa. Akkuma amma argitan kanatti bareedee bilchaataa jira lukkuuni. Amma ammoo qimamii xiqqishuu tokko ittiin godha ittiin baay'isu reeftan wanti godhee fi kun qullubbii adiif zanjabiila xiqqishu kunillee irdiidha. Kanumaan sirriitti wal keessa makaa ittiin baay'isu reeftan wal keessa makee qimamii baay'eedhaan akkanatti teechiseef jechuudha. Haaluma amma argitan kanaan bilchaatee bareedee jira bishaan illee fixatee jira namatti tola akkuma amma argitan kana. Goggogee jira bishaan kinoo fixatee jira akkuma argitan kana. Amma ammoo kaarotii fi shunkurtii qaaraa faranjii guddaa waliin kadaakkadheen lafa godhe qaba. Kuni qaaraa faranjiiti kan nama hin gubne sani. Kaarotii kanatti godheeti kaarotii kana wajjinillee akkanatti sochoosa jechuudha. Isin wanta barbaaddan kuduraa barbaaddan itti hidhaatuu dandeettani. Kaarotii kana wajjin akkanatti wal keessa sochoosee amma ammoo shunkurtii fi qaaraa faranjii kan nama hin gubne kuni kana wajjin walitti sochoosa. Nama qaaraa hin nyaanne waan qabuuf qaaraa faranjii kana fayyadama booda irratti ammoo qaaraa faranjii illee itti godha. Kanatti sirriitti wal keessa seensisa. Qaaraa faranjii asitti daakkadhee jira dhuma irratti wayita maruu gimmaasha nama hin nyaanne firraa maree ka'ee eegasii gubbarraan qaaraa kanatti godhee akkasii wajjin mara amma gubbarraan itti godhuu hin danda'u nama qaaraa hin nyaanne qaba. Haala kanaan xumuree jira maashaallah kinoo kana fakkaataa bishaan wama takkaaf jalaan qabu akka argitan kanatti bilchaatee jira bareedee goggogee jira. Maashaallah ijattuu nama hawwata amma kana ibiddarraa dhaamseeti akkanatti lafa godheeti gara qooshaa ka sambuusaanii walitti gadi maxxansanii isa qopheeffadha. Daakuu qofa waan biraatii miti daakuu bishaan inni akkanatti qallisaa jira.
haala kanaan bishaan itti godheeti sirriitti akkuma amma argitan kanatti hin furdisus hin qallisus haala kanaan qopheeffadhe jechuudha. Gara sambuusaa marutti seenna jalqabnee jirra kinooti. Kareef tana bal'ifannee qopheeffannee feestaalii keessa godhanne sanii tokko tokkoon gadi fuuneeti akkanatti daakuu miila kana amma baxabbaxne san gubbarra dibnaani kun wanti inni nama gargaaruuf akka sambuusaa walitti nama qabatuu fi qaccee kaan as deebisnee daakuu gubbaa dibnee qaccee kaan irraatti as deebisna akkuma amma argitan kana. Jalli isaa kun akkanatti cufaa ta'uu qaba. Yoo cufaa ta'e zayitiin hin seenu, yoo banaa nama jalaa ta'e immoo zayitiin nama jalaa seena. Lukkuu reef tana qopheeffannellee akkanumatti garaa isaa keessatti naqanneeti haga nu ga'u takka itti gadi godhanneeti. Haaluma amma argitan kanaan akkanatti afaan isaatti gadi cufna. Afaan isaa akkanatti itti gadi cufne gubbaanillee zayitiin hin seenu jechuudha. Eegasii jala isaa katti gadi maxxansinu kanallee akkanumatti harka keennan tuttuqaatii kareef tana baxabbaxanne san dibna. Haala kanaan sambuusaan marama jechuudha. Iiziidha. Uummata akka naman dhibu laafaadha. Ino qacceetaan as deebisaniiti daakuu gubbaa diddibuudha wanta kareef tana baxabbaxanne san bishaanini. Eegasii qaccee kan itti as deebisuudha. Hundeen jala akka cufame sirriitti cheekii godhuudha. Wanta lukkuu qopheeffanne waanuma ta'eyyuu haa ta'u qopheeffattan garaa keessa godhu. Eegasii jala dibdanii itti maruudha akkuma amma argitan kana. Haala kanaan hunda isaatiyyuu maree xumura inshaallah nafaana turaasiniin jedha. Yeroo xumuree geesse walitti deebina. Kinoo kana fakkaata sambuusa kiyya hunda isaatiyyuu maree jira. Furdaa miti wanti angaraa keessatti godheyyuu keessaa mul'ata. Amma immoo zayitii biddarra godhee kinoo takka takkaan itti guura. Zayitiin oowwaa tahuu qaba jechuun sirriitti ka danfellee miti ka oowwe tahuu qaba. Yoo zayitii sirriitti noowwin keessatti guurre zayitiin jalaa dhugaa dafee hin bilchaatu. Zayitii oowwee jedhe keessatti akkanatti guurre dafee nama bilchaata. Zayitiillee nama jalaa hin dhugu. Haala kanaan akkanatti itti gara gaggalcha jechuudha. Ganni bilchaatu asii achitti gara gaggalcha. Akkuma argitan kanatti bilcheessa jechuudha. Laafaadha. Humaa nama hin dhibu baratanii jennaanii garuu xiqqoo yeroo fudhatee ifaajee barbaada. Haala kanaa yeroo inni bilchaatee jedhe keessaa guura inshaallah. Galgala irratti ka bilcheesse xiqqoo laftilleen galgala waan ta'eef dukkanaa qajeelellee hin mul'atu. Haa ta'u kinoo argaa jirtani. Isa sirriitti sin agarsiisuu osoo hin taane akkatti hojjedhu sinuma agarsiisuuf yaadi kiyya. Haala kanaan zuurii lammaffaallee yeroo lammaffaatiif illee itti guuraa jira. Akkuma amma argitan kanatti xumuree deebi'a inshaallah. Kinoo kana fakkaata sambuusa kiyya xumuree jira. Irraa bahee jira. Bilcheessee kana fakkaata. Kuni ka gubbarraa kun ammoo ka wayita bal'isu afaan isaa qaccee isaa irraa mummuree sani isa hin ganne akkanatti bal'isee garaa isaa keessatti godhee isallee akkanatti kara sambuusaatti deebisee jira. Gatuun hin ta'u ka afaan irraa ka murtan san akkuma gootan gootanii bal'iftanii akkana garaa keessatti gootan maashaallah. Innillee bareedaadha yookaan israafa nama jalaa ta'a. Haala kanaan sambuusa xumuree jira maashaallah. Akka jaallattan abdii qabaa. Yoo jaallattan like, share, comment, subscribe godha. Obboleewwan keessaniif illee share godhuu hin dagatina. Like godhaadha. Likein keessan hedduu tokko na jajjabeessa. Akka viidiyoo kiyya jaallattan na agarsiisa. Viidiyoo kiyya yoo jaallattan ammoo ifaajeeti ammas kabiraa isinii waraabee isinii gadhiisa. Yoo isin viidiyoo kiyya hin jaallanne anillee hamileen kiyya gadi na cabaa viidiyoo biraa isinii hojjechuudhaaf namni ilaalaa hin jiru jaallataa hin jiru jedha gadi niyyaan na caba jechuudha. Kanaaf like gochuun isinitti hin jabaatinaa isiniin jedha obboleewwan kiyya. Yaada yoo qabaattan karaa komentii jalaatiin naaf kaa. Akkasuma gaafii keessanillee karaa komentii jalaatiin naaf kaa dubbisee isiniif deebisa inshaallah. Viidiyoon irra isiniif qopheesse kana fakkaataa. Yoo jaallattan like, share, comment, subscribe gochuun hin dagatina. Aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti arraaf assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.